Barnoota Afaan Oromoo itti fufaa kutaa kurnaffaa. Hudhaa. Afaan Oromoo keessatti jechoota tokko tokko yeroo dubbannu yookaan yeroo dubbisnu laagaa keenya keessatti sagaleen addaan ni cita. Bakka itti sagaleen addaan citu kana hudhaatu gala. Mee isa kana jechoota armaan gadii akka fakkeenyaatti fudhannee waliin ilaallu. Ba'e, ka'e, re'ee, bu'aa, ba'eessa, gaa'ela. Jechoota kana keessatti bakki hudhaan galee jiru bakka itti sagaleen addaan citudha. Ba'e, ka'e, re'ee, bu'aa, ba'eessa, gaa'ela. Barreeffama keessatti hudhaan bakka garaagaraa gala. Fakkeenyaaf qubee dubbachiiftuu garaagaraa lama gidduu. Ba'e, bu'i, si'a, du'a, bu'e, ka'i, ta'e, ga'e. Jecha ba'e jedhu keessatti hudhaan qubee dubbachiiftuu A fi E gidduu galee jira. Qubee dubbachiiftuu A fi qubee dubbachiiftuu E'n dubbachiiftuu gosa garaagaraati. Kanaaf barreeffama keessatti hudhaan qubee dubbachiiftuu garaagaraa lama gidduu gala. Lammaffaa dubbachiiftuu wal fakkaataa lama gidduu. Se'e, si'i, fe'e, ce'e, ja'a, sa'a. Jecha se'e jedhu keessatti hudhaan E fi E gidduu galee jira. Kana jechuun qubee dubbachiiftuu wal fakkaataa lama gidduu galee jira. Kanaaf barreeffama keessatti hudhaan qubee dubbachiiftuu wal fakkaataa lama gidduu gala. Inni sadaffaan qubee dubbachiiftuu wal fakkaataa lamaa fi kan biraa tokko gidduu. Boo'e, taa'i, baa'ina, yaa'e, kaa'e, gaa'ila, kaa'i, daa'ima, taa'e. Jecha boo'e jedhu keessatti hudhaan O lamaa fi E gidduu galee jira. Jecha taa'i jedhu keessatti hudhaan A lamaa fi I gidduu galee jira. Kana jechuun barreeffama keessatti hudhaan qubee dubbachiiftuu wal fakkaataa lamaa fi kan biraa tokko gidduu gala. Inni arfaffaan qubee dubbachiiftuu tokkoo fi dubbachiiftuu wal fakkaataa lama gidduu. Mo'uu, ta'ee, fe'ee, ba'ee, dhiyoo, ga'ee, ce'ee, ka'ee, re'ee. Jecha mo'uu jedhu keessatti hudhaan O fi U lama gidduu galee jira. Jecha ta'ee jedhu keessatti hudhaan A fi E lama gidduu galee jira.
Kanarraa kan hubannu barreeffama keessatti hudhaan qubee dubbachiiftuu tokkoo fi dubbachiiftuu wal fakkaataa lama gidduu gala. Inni shanaffaan qubee dubbachiiftuu gosa wal fakkaataa lamaa fi gosa wal fakkaataa lama biraa gidduu. Yaa'ii, boo'uu, boo'ee, yaa'ee, kaa'ee, taa'uu, kaa'uu. Jecha yaa'ii jedhu keessatti hudhaan A lamaa fi I lama gidduu galee jira. Jecha boo'uu jedhu keessatti hudhaan O lamaa fi U lama gidduu galee jira. Jecha boo'ee jedhu keessatti hudhaan O lamaa fi E lama gidduu galee jira. Kanarraa kan hubannu barreeffama keessatti hudhaan qubee dubbachiiftuu gosa wal fakkaataa lamaa fi gosa wal fakkaataa lama biraa gidduu gala. Inni ja'affaan qubee dubbifamaa tokkoo fi dubbachiiftuu tokko gidduu. Har'a, jal'ina, qallina, bal'aa, qallaa, jal'aa, mul'ata, bal'ina. Jecha har'a jedhu keessatti hudhaan raa fi A gidduu galee jira. Jechuun dubbifamaa tokkoo fi dubbachiiftuu tokko gidduu galee jira. Jecha jal'ina jedhu keessatti hudhaan laa fi I gidduu galee jira. Jechuun dubbifamaa tokkoo fi dubbachiiftuu tokko gidduu galee jira. Kanarraa kan hubannu barreeffama keessatti hudhaan qubee dubbifamaa tokkoo fi dubbachiiftuu tokko gidduu gala. Inni torbaffaan qubee dubbifamaa tokkoo fi dubbachiiftuu wal fakkaataa lama gidduu. Bal'aa, hir'uu, qallaa, jal'aa. Jecha bal'aa jedhu keessatti hudhaan laa fi A lama gidduu galee jira. Jecha hir'uu jedhu keessatti hudhaan raa fi U lama gidduu galee jira. Jecha qallaa jedhu keessatti hudhaan laa fi A lama gidduu galee jira. Jecha jal'aa jedhu keessatti hudhaan laa fi A lama gidduu galee jira. Asirraa kan hubannu barreeffama keessatti hudhaan qubee dubbifamaa tokkoo fi dubbachiiftuu wal fakkaataa lama gidduu gala. Har'aaf asuma irratti dhaabnee yeroo kan biraa mata duree biraatiin walitti deebinaa. Nagaan tura.